Sirni gadaa sirna bulchiinsaa Oromoonni jaarraa hedduuf dabareedhaan waggaa 8 baalli itti walii dabarsaa fi wal gaggeessaa turanidha. Bulchiinsa Odaa Shananii jalatti dhimma hawaasummaa siyaasaa fi dinagdee isaanii sirna ittiin gaggeessanii fi to'atanidha. Sirna caasaa hawaasaa umrii irratti hundaa'e of keessaa qabu sirna dimokiraatawaa aadaarraa madde utubaa qarooma Oromootaati. Sirna gadaa keessatti lafti uummanni Oromoo baalli itti wal harkaa fuudhu lafa filatamaadha. Lafa caffee, lafa gaaddisa bal'aa qabuu fi lafa quufaati. Sirna gadaa bulchiinsa Odaa Shananii jalatti gaggeeffamu keessaa bulchiinsi Odaa Roobaa isa tokkodha. Oromoon Arsii Odaa Roobaa jalatti seera tumee godee labsiin diriirsuun jaarraa hedduuf sirna gadaan of bulchaa tureera. Bulchiinsa Odaa Roobaa jalatti daddachoota 20tu argama. Daddachoota kanneen keessaa 11 Waabiin gama kan jiran yoo ta'u, 9 ammoo Waabiin gamanatti argamu. Daddachoota 9 Waabii gamanatti argamaniif giddugalli daddacha Qixibee Aanoleedha. Uummanni Oromoo Arsii jaarraa dheeraaf akkuma Oromoota birootti haaluma sirna gadaa Shananiitiin ganna 8 baalli wal harkaa fuudhaa ture. Seerri Oromoo gu'eessaami aanessa. Gu'eessaami aanessa jechuudha. Gu'eessaami aanessa jechuun isaa hiikaa yoo deebine immoo seera waraana walirraa fudhatanii miti. Seera gadaan ganna 8 baalli walii kennitu. Seera gu'eessa jechuun seera waraanaan abbaan ilma ofii ajjeesee algaa qabatu. Ilmi abbaa ajjeesee algaa qabatu. Dhirsi niitii ajjeesee niitiin algaa qabatu. Firri fira ajjeesee algaa qabatu jecha. Lafti baalli itti wal harkaa fuudhaa turan lafa caffee, lafa gaaddisa bal'aa qabuu fi lafa quufaati. Godina Arsii aanaa Hixusaatti gandi Aanolee uumamnisii kanaaf mijataa ture. Lafa ciisaa yookaan diriirtuu margaa fi bishaan gahaa qabduu fi namoonni kallattii maraan loonii fi maatii isaanii itti qubsiisan yookaan godaansan turte. Asitti lafa kanarratti Aanolee jedhanii gaafa olii kennan san lafti kun lafa madda qabu. Lafa caffaa qabu. Amma yoo ilaalame tabbaa giraaba ka fakkaatu kun isaas gomooraan yookaan volkaanoon dho'ee dachii kana gaara argitan kan ol kakkaasee bishaan as jiru madda dhakaan irra garagalee qabbaramee lafti kun biyyeen isaa gubataa ta'e isaas gomooraadhaan akkana ta'ee gizee jijjiirame. Dhufa milikiin duratti waggaa 7 duratti akkana ta'e. Kanarraa kan ka'e bulchiinsa Odaa Roobaa jalatti warri abbootii gadaa dhaddacha yaa'ii Aanoleen malee bakka birootti baallii hin kennan. Warri baallii ofirraa dabarsu hunduu Aanoleen irratti baallii ofirraa dabarsa. Warri baallii fudhatu Aanoleen irratti baallii kakuun fudhata. Kanaaf Aanole jechuun bakka eebban baallii itti wal harkaa fuudhan ta'uu maanguddoota Arsii sirna gadaa bulchiinsa Odaa Roobaa jalatti gadoomanii turantu hima. Aanole jechuun kun kan irraa fudhame bootaa 12,000 fi 12 jira biyya Arsii keessa. Aanolee jedhamu tan bicha miti. Daddachi mul'uunu Aanoleen qaba daddachi. Daddachi biyya Arsii keessa jiru mul'uunu Aanoleen qaba. Seera gu'eessan ta'in aanessa. Seera lola malee karaa nagaatiin anamma eegidmeen kiyya waggaa 70 ta'e eebbaan mucaa kanaa baallii kennee dabarsu. Kanaaf Aanolee jedhamti lafti seenaa akkanaa qaba. Akka lakkoofsa Itoophiyaa barri 1882 yeroo qabsoon babal'ifannaa gita bittaa nafxanyaa Minilik Oromoota Tuulamaarraa gara Oromoota Arsiitti fuulleffatu eegaledha. Minilik sirna uummanni Oromoo ittiin wal bulchaa ture sirna gadaa balleessee ofii qabachuudhaaf yeroo adda addaa fi iddoo garaa garaatti duula hedduu gaggeesseera. Uummata Oromoo bulchiinsa Odaa Nabee jalatti bulaa turan dirqee fi tooftaa garaa garaan erga qabatee booda sirna babal'ifannaa isaa gara bulchiinsa Odaa Roobaa Arsiitti ceesise. Haa ta'u malee Minilikiif dubbiin akka yaade salphaa hin turre. Oromoon Arsii akkuma Oromoota biroo jibbiinsi waanjoo gabrummaa fi onneen loluu waliigaltee fi gamtaan ijaaramanii diina dura dhaabbachuu qaban olaanaa ta'udha. Arsiin bara 1882 hanga 1886 meeshaalee waraana aadaa kanneen akka wantee yookaan gaachanaa, eboo, gaalloo fi xiyyaan lolee gootummaa isaa diinatti agarsiiseera. Minilik Arsii cabsee qabachuuf ganna 6 keessatti yeroo 38 lola waraanaa gaggeessuu seenan ni dubbata. Fakkeenya dawaroolatti nagaal sagachisiisanii uummanni Oromoo akkanatti isaa hin jilbiiffanne nagaara sagachisiisanii ari'anii baasanii gara Shawaa deebisanii
Arsiin humna nafxanyaa keessaa hedduu ajjeesee dirreetti hambisee jira. Lola guyyaa tokkoo qofaan diina isaa 1,300 ol ajjeesuu seenaan galmeessee jira. Qabsoo ture keessatti eeruun Arsiin Oromoota naannoo isaarraa argataa tures humna guddaa ture. Gizee asiin lolullee Oromoon eeruu Arsii erga. Yoo asiin lolullee Oromoon asii eeruu Arsii erga. Yoo irra darbee gadi sooddolle jedhu Oromoon achi eeruu Arsii erga. Qabachuu dadhabee ani gara Oromoon anuma fakkaataatumaan asuma halkan nama ergu gara biyyatti qabadhu dhabe kan jedhu gara guugoota torbaaniititti gara siltee gara maaraqootitti siqe. Dhuma irratti Minilik meeshaalee waraanaa ammayyaa gargaarsaan Awurooppaarraa argatetti fayyadamaa tooftaa garaagaraan namoota hawaasa keessatti dhageettii qaban bitatuun kallattii bobbii waraana isaa jijjiiruun humna Arsii dadhabsiisaa dhufe. Lafa Arsii to'atus eegale. Uummanni garuu sitti shimbulluu lubaayyoo kan gadaan bulla jechuun qabsoo isaatti fufeera. Akki goonu uummanni Oromoo Arsii daddacha salgan jiddu galees daddacha heeraa seeraa to'atan daddacha salganii daddacha kana waan ta'eef daddachi gadaan baallii yookaan akka isin jettanii mangistiin yookaan paarlaamaan biyyattii amataan yookaan ji'aan irratti wal ga'u qixii waan ta'eef lafa kana irratti wanni hojjetame bulchiinsa Odaa Roobaa daddacha diddammanuu ammuma gayaa kun jiddu galeessa jecha oosan gaafsan dukumsa harkaan fuudhame harka isaa jira. Isarratti waa hojjennu malee isarratti Arsii waa argisiifnu malee Arsii nu gaabba kan jedhamu xiyyeeffata. Ishi jedhee gaafa gadaan Roobalee dhumtu gadaan Oromoo Roobaleen dhumtee gadaan Birmajii baallii kennitu namni baallii kana fudhatu ganna 8 baallii barate heera seera barate akkam isin baratanii dikmoot eessatti barate fidi sertifikeetii ka 8 barte ka 9 barte ka 7 barte fidi akkuma amma jedhan kana sirna gadaa jala namni billiqa galee seera barata. Seera gaafa baratee jedha abbaa seeraa ta'a. Oduu baranne abbaa seeraan ta'u. Sirna gadaa wajaan akkanumaan namni tokko wama lafaa ka'ee ulee muratee abbaa gadaa ta'uu isaanii. Kun jecha warri waan beekni odeessurraa. Namni kun waggaa 8 baratee baallii asitti eebbaan fudhachuuf jaarsi gadaan isaa dhume asitti eebbisee kennuudhaaf qaxaroo jiru. Dhuma Roobalee seensa Birmajii gosa 29 bulchiinsa daddacha qixxiibee ajajni kennama. Gaafa kana biyyattiillee qabatan isaanis gabbaruu dida malee. Amma tonkosaa akkam isin jettan kana tuttuqqituun dhiifamne malee waraanni dhaabbate waggaa gaani. Kun waraanaa miti kan namni asitti kadhume waamamee dhume asitti namni. Minilik erga biyya Arsii humnaan qabatee booda nama maqaan isaa Tukee Maammaa jedhamu akka ummata bulchuuf ummatatti muude. Ummanni Oromoo Arsii jaarraa dheeraaf sirna gadaatiin ummata bulaa turedha. Nama gadaa ofii fixatee gadaa ilma isaatiin biyya bulchuuf dhama'utti hin bullu jechuun dida. Tukee Maammaas mootummaa Minilik isaa kenne ummanni Arsii harkatti diduu argee hubata. Warroota akka isaa Mojoo Boxoraa, Buttaa Kolcee, Goobana Daaccee fi kanneen biroo faana Minilik waliin mala dhahuu eegalan. Lakkaa jedha. Hin dhufa. Ani nama biraa shuumee jira nama kanatti bulaa jedha. Nama kanatti hin bullu nama moo itti bullu nama ga'aa nu mucama xinnaa nu kenna ka waggaa 40 ka waggaa 45 mucaa waggaa 50 jaarsa seera fixate nutti hin kennini jedha hin ta'u jedha itti ergee itti dhufee annam ebaluu shuume jedhee amma nama maqaa tuqne kana Tukee Maammaa kana shuume jedhee fudhadhaa jedhee irra mari'adhaa jedhee bahee kun ilaala gamaa santaa kun nuti bakka santaa waraanni kun gama kana ta'a. Irratti mari'atu uummanni Oromoo. Uummanni sirna gadaatiin baallii karaa nagayaa wal harkaa fuudhuu fi dabarsuuf mana ofiitii waan seeraa guutanii ardaa'an olitti godaananii jiru. Warroonni Minilik gaafa kana karaa lamaan foonaa biyya itti fixan ijaarrataniiru. Jalqaba uummata walitti bahe gargar baasuuf yaada filannoo lamattuu dhiyaate. Qubaan buluu moo lubaan buluu kan jedhudha. Wanni kuni duraan huura bosona namni namaan argu. Irra sitti arga uummanni ofirraa arga ofitti hin dhiisu. Isaanuu addaan qoodee booda kana golba keessatti naqee ka garas hin bahe garas hin akka nagarre harki murame. Ka duubaa dhufu akka waas hin beekne addaan qoodee bakka lamatti sababaa kanaaf huura kana keessatti akka ittiin argamne olfateetiin uummata kennaa jiru. Huuratti naqeetiin
odoo meedaa taate fardaan itti buluuf ofitti coqoon itti buluuf waraana itti buluuf umman iyya itti yaa iyya isaan itti baatolee hin jedhuuf hin mari'annaa jedhee mari'ii waame sobeetiin. Biitee lillatoo kadhamu jira biyya keenya keessa. Biitee lillatoo kun jilii shagusatti isa bite. Maal jedhaan biitee lillatoo kun yaa Oromoo hin gowwoominaa. Mangistii kanatti haa bullu, millikitti haa bullu, quba isaatitti haa bullu, mootummaa isaa jala haa bullu. Ilma keessanis hin fixina, karra keessanis hin fixina. Ufillee ufin miidhina isatti haa bullu jedhan. Hin bulluu jedhan. Hin didan. Amma gaafa kana maal jedhan isa dhumaatu irratti qanii amma halluu tarka muramuu jedhu kana seera gadaa ka bulamu ka waggaa 8 xumuramee jira. Amma Oromoo maal jedhan aanuleen keessatti seera gadaa walirraa fudhattanii baalli achitti walirraa fudhattanii baalli kun walii kenna kun gadaa galcha kun baalli fuudha. Baalli walirraa galchan kanaan asi qaxaranii as fidan. Yoo asi fidan biitan kun maal jedheetiin biyya amma taalala. Achitti mangistiin warri isatti bulta warri qubaan bultan shoomanatti argattanii. Waaroon isinii kennama lafti isinii kennama mootummaa kana jala bultanii. Warri immoo qubaan hin bullu jedhe warri lubaan bulla eelle achitti argama. Warri qubaan bulla eelle achitti argama akkasii adda addaa yaasin asitti qaxaran. Qaxaroo sana asitti dhufan. Seera keessan diigaa gadaa diigaa nuun jedhe maal goona? Sirna gadaa diigaa jedhe sirna kiyya bulaa jedhe mangistummaa siraa nu cabse fudhanne ashannafamne nu to'ate wanni biraa maali? Hin dhufan hin ta'u jedhan itti erge hin ta'u jedhan itti erge hin ta'u jedhan hin dhufe fuuma dhufe mata ofiiti kaa'isan dhufe hin bultani seera kiyyatti jedhe nugusummaa sitti bullaa seeraa kenna bullaa seerri keessan hin jiraa jedhe jedhaniin hin jiraa seerri keessan eega seerri keessan jiraate lolli hin jira harma muraan harka muraan asitti. Warra qubaan bullaa jedhan qubaan bulla jechuun Minilikitti bulladha adda baasanii dhiisan. Warra isa mormu lubaan yookaan gadaan bulla jedhu dhiiraa dubartii filanii qubaatti baasu. Kan dhiiraa harka mirgaa irraa muruu dubartii harma kutuu fi gochi suukaneessaa hedduus raawwatameera seenaan akka dubbatutti. Uummanni kun gubbaa kana ta'e. Yoo gubbaa kana gattaa'u asii taraan gadduuchani. Tara yoo gadduuchanii isin jedhan warra asii gadduute kana irraa muran harka isaa irraa fa'an jechuudha irraa muran. Namni akka bakka lamatti muran harka waabsanii harka tokko gootaa kana muran. Warra asii muran harki isaa hin duune namni sun hin jiraate. Ol dabarsan asii muran namni sun hin duune. Dubartii harma tokko irraa muran hin duune hin jiraate. Taraa duuddisillee yoo asii waaman shillimaata fudhatuuf waaroo fudhatuuf. Warri diddeetiin hafeetiin asii amma gadduuchan kun warra qubaan hin bullu lubaan bulla gadaatiin nan bulla seera kennan bulla dhesan warri jedhame jechuudha. Abbootii gadaa adda baasee jalqadhaaba abbootii gadaa adda baasee mikittii abbaa gadaa jechuudha. Abbaa murtii adda baasee abbaa qoraa adda baasee abbaa qora mataa adda baasee dubartiin immoo warra gahee qabu urjii dubartoota warra jedhamtu warra hooggantuu abbaa gadaa taatee ta'aangoo qabdu adda baasee haadha nagaa warra mirga dhala namaatiif daa'immanii eegu kan dubartii keessaa kan san keessatti aangoo qabu isaan adda baasee haadha siinqee adda baasee kaadha addunyaan immoo fannoo diimaa jettu qayyi masqalii qaba isin jettanii kan Oromoon duruma qaba. Warri haadha siinqeetun yoo ummanni wal lole iddoo dhaabatte eeleloo isin jette ka waraanni dhaabate yoo diinnis nama ajjeese dhattee kakaafte yoo arsii dandiin ajjeese dhattee namni tokko ka isin tunne akka dhiinni keessaan dhumne doobbiidhaan quunceedhaan kahiitu faashaan hin jiru. Qayyi masqalii jechuu san isaan adda baasee dubartoota darajaa sadiitti dhiira darajaa sadiitti warra dubbataa arraba baqasee keessaa muree muka afaan kaa'ee warra darbataa harka darbatuu muree warra abbootii gadaa ta'e gana baalli fudhatee biyya bulchaa jedhan akka loonii kolaasee namni hedduu asitti nafsa isaa baatee dhiirti namni 300 dubartiin namni 300 asii deeme kuwwan deddeebiin muqiltuu kanallee fagaatiin kukkufee badhee kanatti rulichiisa fide. Garuu harki hojjetee biyyaa nama misoomsu harmi hoosisee guddisu muruun maaliif filatame? Wanni filateefi ummanni hafe akka isa jala jilbiifatu kana laalee nullee harka mura jedhee sodaate akka isa jalatti ummanni jilbiifatuuf harka wanni murii harma mureef kanaaf sodaachisuuni. Kana laalii jiilii jedhe marattichatu garafanii jennaan na laalaa jiilaa jedhe jedhan. Akkasanii hagas asillee ummanni isaan jilbiiffanne harki wanni filatamee fi harka kana malee hin darbatu harka xiyyoodha harka. Harmi wanni jedhamee fi harmi kana wanni muruun isaa jedhamee harmi dhaluudha. Oromoonni qabsoo
kita bittaa ofirraa ittisuu irratti waggoota baay'ee godhe. Keessattuu Oromoonni Shawaa, Walloo, Arsii adda dureedhaan eeramu waraana yeroo san gaggeeffame keessatti. Oromoo Arsii wanni addi godhu maalinni waggoota 6 caalaadhaaf waraana mootummaa Minilikii fi sirna gita bittaa yeroo sana ofirraa ittisuu irratti hidhannoodhaan qabsaa'aa turedha. Yaa ta'uuti hidhannoon isaan qaban kan Minilikiin kan walgituu miti. Minilik meeshaa haaraa bittaa fi gargaarsaan Awurooppaarraa argateen Oromoo caalee ture jechuudha. Waan caaleef qawwee Awurooppaarraa argate kanaan oggaashija waraanurree mo'achuu hin dandeenye Arsii jechuudha. Arsiin seera gadaatiin fi ijaarama qixxeetiin wal gurmeessee ofirraa ittisaa ture jechuudha. Kanarratti keessattuu Walda Gibreel Abbaa Seexaanii fi Ras Dargeen dhumarratti Minilik wajjiniin waraana guddaa gaggeessuudhaan Arsii mo'anne jedhanii ibsii baasanis mo'achuun kun garuu fiixaan baasuuf hin dandeenye. Arsiin riphee lolaa isaa waraana riphee lolaatiin yeroo baay'ee isaan rakkisaa ture. Kanaaf waggaa 6 caalaa turuu danda'e waraanni sun jechuudha. Booda garuu gochi suukaneessan akka raawwatu ta'e. Sirna gadaatiin kan socho'u waraanni Arsii yeroo baay'ee waan isaan rakkiseef mo'anni jedhanii yoo deebi'anis waan ta'uuf hin dandeenye maal godhanii hojii jiilchaa raawwachuu qabna jedhanii kutatanii ka'an. Hojiin jiilchi kunis aanolee irratti waamicha godhaniif uummanni biyyi nagaadha jedhaniif waamicha saniifis yoo dhaqani maal godhanii sirna gadaatis achitti walgahii guddaatu ture jechuudha. Uummata san karanaan seenaa karanaan barbaadamtu jedhaniiti warra dhiiraas harka muran dubartiirree warra dhiirotaa abbootii warraa isaanii wajjin kan deeman akka harma muran akka lammata ajaja isaaniitii ala waliin geenye gochuudhaaf gochi harma muraa fi harka muraa kun yeroo isaan raawwate jechuudha. Gochi suukaneessaa harka muraa fi harma muraa irratti raawwatamus uummanni Oromoo gonkumaa mataa gad hin qabanne. Haa ta'u malee sirni ittiin wal bulchan sirni gadaa bulchiinsa Odaa Roobaa Ardaa Aanolirraa dadhabeera. Kallachaa fi caaccuun uleen abbaa gadaa halangaan erboora sageettuun kallacha waraanaa uleen abbaa gadaa olaantummaa heeraa fi seeraa irratti wal barsiisanii fi meeshaaleen faayaa sirna baha gadaa roobalee fi seensa birmajjii dhiyaate hundi Ardaa Aanolirratti gubame. Gubaan meeshaalee kanneenii guyyaa 8 boba'uu seenaa maanguddootarraa dhageenyedha. Maalummaa saba tokkoo isa har'aa beekuu fi isa darbe qorachuun barbaachisaadha. Waan sabni Oromoo keessa darbee har'aaf gahe baruun yookaan qoratanii yaadatuun isa har'aa ijaarachuuf yookaan cimsachuuf baay'ee barbaachisa. Siidaan yaadannoo wareegamtoota Aanolees kanuma dhugoomsa. Dizaayinii fi ijaarsi siidaa yaadannoo wareegamtoota Aanolee kun gocha badii sirni gita bittaa nafxanyaa uummata Oromoo irratti raawwate hunda akkaataa fi bakkaan kan ibsudha. Kaayyoon isaa inni guddaan gocha badii sirna nafxanyaan raawwatame akka hin dabalamne dhaloonni dhufu akka irraa baratu gochuudha. Haalaa fi akkaataa gocha badii gitni bittaa nafxanyaa Minilik Aanolee irratti raawwatee fi ijaarsa siidaa yaadannoo wareegamtootaa haa ilaallu. Ano gala karang koru Yeroon isaa Aanoleen irratti guyyaa sirni baallii walii dabarsuu gaggeeffamudha. Baha gadaa roobalee seensa birmajjii. Warroonni aangoo dabarsanii fi fudhatan akkaataa seeratumaa Odaa Roobaatiin gosoonni 29 iddoo kanatti akka walitti qabaman godhameera. Minilikii fi suuftonni isaa immoo gaafa kana karaa lamaan foonaa uummata itti fixan ijaarataniiru. Inni tokko karaa namoonni seenuun kan hanga bakka harkaa fi harma itti muraniiti. Irraa gadii kana ta'uudha. Kun bakka harka itti muran harma immoo itti kutan ture. Harkaa fi harmi muramu walitti qabamee qilxuu Aanolee kanatti fannifama. Harka irraa muran walitti hidhanii wali guuranii harma irraa muran walitti hidhanii
ummata harma muramee farma muramin asitti walitti qabanii waraanaan marsanii yoo nutti buluu baattan yoo nu gabbaruu baattan akkana isin murra jedhanii ummata irratti barsiisan ka harki isaa murama isa muran saniif laalatee bu'a kan harki muramin duumoo ishii sitti bula jechuu baadhiyaatee milee akkana harkana muraa jedhee sodaata kun laalee akka sodaatu kun immoo isa laalee akka laalatu ani siinin neegizama duraatee milee kitti buli siinin jennee kana harka si mure jedhee ummanni lamaan akkasitti wal tafaaca'u aanoo sitti nuti harka muramtee mi'a sitti walola sodaachisaadhaaf akka onni keessa fitu sammuu keessa haadhu. Karaan lammaffaa ammoo kayyoo muranii geessan nama ol dachaasanii foonaa keessa dhaabanidha. Kun kan ta'eef akka namoonni badhee keessa hin deessinee fi kan badhee jiru laalee hin argineef. Kan ajjeefamu kan harkaa fi harmi muramee du'u yeroof reeffi asitti walitti qabama. Darraa olee yookaan tabba kana irratti boolla bal'aa gad fageenya qabu bakka sadiitti qophaa'eera. Kan reeffa namootaa keessatti guuran awwaalcha wareegamtootaa ta'uudha. Hawaasa naannoo aanoleetiin awwaalcha darbaan beekama. Awwaalli kun awwaala darbaa jedhani. Awwaala darbaa wanni jedhameef harki as keessa jira, harmi as keessa jira, qaamni namaa guutuun as keessa jira, nafa guutuutu jira. Harki irraa mureeti jedhan. Kanaaf awwaala darbaa jedhama. Maqaan isaa awwaala darbaa jedhama. Awwaala kan addaan jira jechuudha. Sababii keessatti hin qabu. Gurratti waan tuulamuuf awwaala darbaa jedhama. Siidaan karaa lixa biiftutti garagaree awwaalcharra harki mirgaa harma ofirratti qabatee dhaabbate yaadannoo wareegamtootaa mallattoo gocha diddaa gabrummaa fi tokkummaati. Hiikkansaa gochi suukaneessaa raawwatame dabruus seenaan ni yaadata jedhu qaba. Siidaan kun hiikkaasaa gubbaa yoo kanatti ilaalle jallisaa fakkeenyaaf siidaa kana yookaan fudhannu taate awwaala qaba. Awwaalli kun hiikkaansaa sirni kaleessaa aadaa uummataa fi eenyummaa uummataa dhoksaa ture san awwaalamuu argisiisa. Kar tokko litiraalii kabaja wareegamtoota argisiisa. Sirni immoo akkasitti dhiibbaa kana keessan awwaalamuu argisiisa. Kara birootiin kan bifa harkaa qabu kun harka muramee asitti qabatamaadhaan harkaa fi harmi harkuma muramee fi harma muramisan qabatamaan argisiisa. Awwaala karaa immoo hiikkaan gubbaarraa kana. Hiikkaan keessaa immoo sirni san awwaalamee sirna san keessaan harki bahee kun sirna jaaraa jirus bakka bu'a. Sirna jaaraa jirus karaa bakka bu'uun injifannoo argisiisa. Injifannoo arganneen lafee wareegamtoota san dhaabnee mul'isnee yaadatamuu isaatii fi kana bira darbeemas hawwata ta'uu isaatii hiikkaan isaa inni guddaani hawwata ta'uudhaaf godaan baaf keessaa qaba. Iddoo qabatamaan harki itti muramee fi harmi itti murame sanis karaa hawwataa ta'een ijaarsi gaggeeffame kun hundi isaa walitti dabalamee diizaayinii isaatii wajjin piroojeektiin mataan isaa hawwata guddaadha. Iddoo yeroo adda addaa dhufamee daawwatamudha. Siidaan yaadannoo wareegamtoota aanolee kun godambaa fi muuziyeemii sadarkaa isaa eeggatee ijaarames of keessaa qaba. Meeshaaleen aadaa, seenaa fi jireenya hawaasichaa ibsantu godambaa fi muuziyeemii ijaarame kanatti gala. Meeshaaleen kunneenis kan hawaasa harka jirantu arjooma yookaan kennaan walitti qabama. Kan godambaa aanolee kana keessatti godambaa sadarkaa eeggateedha kan ijaarame. Godambaa kana keessatti hambaaleen uummata harka jiru tokkoffaa akka galmaanii fi akka uummanni hambaalee kana kunuunsan hojii hubannoo uumee uummanni akka tursiisu kana hanga tokko hojjechaa turree jirra. Kanarraa kaanee hojiin kun gar tokkoon ijaarsi kun gara xumuraa waan ga'eef eebbaaf qophaa'aa jirra. Gara kaaniin ammoo hambaan kun kalcharal zoonii arsii Oromoo arsii kana karaa argisiisuun gurmeessuudhaaf kan yaadne waan ta'eef uummanni hambaalee aadaa fi uumamaa isa bira jiru kan aadaatii fi kan socho'an kan waggaa dheeraadhaaf dhalootatti darbaa ture baay'eetu jira uummata keessa. Meeshaaleen baay'een kan sirna gita bittaa wajjin walitti bu'insaa fi wallola taasisan keessatti meeshaaleen achirraa kan uummata harka ture jira. Waggoottan dhibban kana keessatti meeshaaleen adda addaa kan uummata harka ture jira. Yeroo ammaas kan uummanni itti fayyadamaa jiruu fi meeshaaleen sirna gadaa ibsan baay'een jiru. Kana uummata mariisisnee uummanni sagantaa arjoomaatiin hambaa yeroo dheeraadhaaf tursiisan godambaa kanaaf arjoomaan walitti qabamaa jira.
ኦሮሚያ ውስጥ በአርሲ ዞን ውስጥ የሚገኙ ባህላዊ ኦሮሚያ keessatti naannoo Arsiitti meeshaawwan aadaa seenaa ummatichaa ibsan kan hawaasni barootaaf itti tajaajilamaa ture meeshaalee waraanaa sirna gadaa gaggeeffamaa ture keessatti meeshaawwan aadaa fi faaya itti fayyadamaa turan kanneen amma hawaasa keessaa walitti qabaman filachuun adda baasnee godaambaa fi muuzeemitti galchuu fi haala egzibishiniif dhiyaatuun qopheessaa jirra. Gochaan farrummaa sirna gita bittaa nafxanyaa aanol irratti raawwatame gocha bittootaati malee kan sabootaa fi sablammootaa akka hin taane uummanni Oromoo jaalala kabajaa fi waliin jireenya uummatoota waliin barootaaf qabuun ni hubata. Kun yaadannoo wanni akkasii akka hin deebine aggazaazin akkasii gifiidhaan nama giddiidhaan harma muree dhagna muree kolaasee waliin bulaa jedhu akkan jedhu wal danda'u walirraa barachuu wal ulfeessu wal jaalatu wal akka baabbaru. Maaliif akka isaa hin dubbannu namni waan beeka akka beeka wanni sun taatu amma timirtiin ganda mara seene beekumsi ganda mara seene ilma mara seene gammachuu guddaatu jira hiyyummaa hin qabdi Itoophiyaan hiyyummaa qabdu isaan waan kanaan baafna akkamitti baafna kadhannellee mangistillee harki dheeraa akka ofillee nu godhee nullee dalenne wanni tokko asirratti dalagame wanni guddaan tokko asirratti argame akka hiyyummaa biyya keenya irraa badu afaan keenya tokko akka ta'u yaani keenya tokko akka ta'u. Gochi diddaa gabrummaa aanolee dhaloota har'a hiyyummaa seenaa gochuuf kutannoon ka'ee humna guddaadha. Siidaan yaadannoo wareegamtootaa kunis ibsituu seenaa qabsoo diddaa gabrummaa Oromootaati. Ani siidaa bichaa osoo hin taane mana kitaabatii jedha. Kan namni irraa waa baratuu jedha. Seenaa jara durdelleen kaasa fuulduratti illee immoo ila argitanii seenaan dharaa bakka hin ga'u seera dhugaatti bakka gaya kana seenaaf ilaalla malee nu akka gadootitti ilaallu. Suni dabran biyya amma jiru kanaan ummata amma jiru kanaan lammii biyya hundaatinuu guutuu Itoophiyaa ka qoonqa 82 yookiin dubbatuun nama tokko taane nu fuulduratti biyya keenya misoomsuu bichaa barbaanna. Arsiitaan galaafanii baranaa ta'usaan galaafanii. Ta'usaan galaafanii baranaa ta'yaan galaafanii. Seenaa ilma Oromoo aanolee dhaqeetaan argaafanii. Ardaan aanolee lafa seenaa qabeessa lafa yaa'ii sirna gadaatiif filatamtee eebban baalleen itti wal harkaa fuudhamaa turedha. Lafa ibsituu seenaa qabsoo diddaa gabrummaa Oromootaati. Haalli teessuma lafaa sa'a nama hawwata. Aartuuwwan dawoomaa tulan hedduu qabdi. Bosona uumamaa nyaaroon ollaa qabdi. Siidaa yaadannoo wareegamtoota aanoleetiin faayamuun ammoo bakka ga'umsa turizimii taasisa. Lafa kana amma ka amma qullaa ta'e kana misoomsee uummanni Oromoo irratti ijaaramee lafti asitti aartuutu jira ka volkaanoo irraa jiru dhibamaan akka xabalaatitti itti fayyamu lafa kana abbaa qabeenyaa kennanii namni hojjaa dhabe hojjaa irraa argatu warshaa irratti dhaabu hojjetu lafa kana immoo ka lafa kalee gaddaa lafa gammachuutti itti jijjiirudha. Pirojektiin mataansaa hawwata guddaadha iddoo yeroo adda addaa dhufanii daawwatamudha. Kanaan alaas hawwatoonni isaa wajjin wal qabatu kan biraas bal'inaan jira. Iddoon sirni gadaatti gaggeeffamaa ture jira. Yeroo san qorannoon akka argisiisutti uummanni asitti wareegame uummata sirna gadaatiif walitti dhufee baallii waliif dabarsu irratti gochi kun kan raawwatame. Uummata sirna gadaatiif walitti dhufee baallii waliif dabarsu akka sirni san guututti hafu bakka itti labsamedha. Sirni gadaa Oromoo Arsii asitti bakka itti baallii wal harkaa fuudhanii mooraa kana ala iddoo tokko kan jiru. Iddoon sun baallii wal harkaa fuudhuudhaaf gadaa tokko irraa gadaa tokkotti hogguu caan baallii wal harkaa fuudhuudhaaf iddoo itti wal ga'anii uummata saniif wal ga'e ka waraanaa fi meeshaadhaan dura dhaabatin uummanni kun sirna kana yoo jiilan malee sirna kana hin dhiisanii kan jiruun jiilchuudhaaf gocha suukanneessaan kun raawwatame. Kanaaf siidaan kun isa san bakka bu'a. Iddoon sirni gadaa san itti gaggeeffamaa tures akka hawwataa tokkotti karoora irratti qabamee haalli itti fuuldura misoomuu karoorfameetti itti deemama. Isas hojiinis kan biraa uumamaanis naannoon kun teessumti lafaa mataa isaa baay'ee hawwataadha. Gaaraan marfamtee jirti. Laalchi isii hin qabdu.
ka ingiliffaadhaan view jennuun kun ilaalchi mil'uun asirra iddoo tokko dhaabattee tokko mul'achuudhaaf hawwata turizimii keessaa isa tokko. Kun lafa gatta'aa gaaraan marfame fi keessa isaa lafa bosonaatii fi qabeenya uumaa baay'ee bineensonni baay'een amma lafa gaarreen akkana marsee jiru kana daangeffamee bineensonni baay'een keessa galanii jiranii gadamsi gammoojjii baay'inaan itti galeera. Kun fuuldura hawwata guddaa ta'a sadarkaa hawwatatti ol guddata. Hawwatummaa turizimii cimsuudhaaf tokkoffaa caasanii mootummaadhaa gadi bu'ee baajata guutuu qabannee jirra. Hojjettoota naannoo kanatti hojjetaniif hojjetaa nama 7tiif caasaa guutuu qabannee ogeessa achitti galchuudhaaf yaaliin godhamaa jira. Waardiyyaan yeroo ammaa itti mindeeffamee jira. Ogeessi sadarkaa garaagaraatitti dhimma kanarratti hubannoo qabuu fi muuxannoo qabu naannoo sanitti akka galu qaxarriin gaggeeffamaa jira. Namni immoo aanaa keessatti muuxannoo kana qabu achitti deemee hojii kana akka hojjetu godhaa kan jirru. Yeroon siidaan kun eebbifamu ammoo ayyaana hundeeffama dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo waggaa 24ffaa wajjin ta'uunsaa dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo qabsoo saba Oromootiin taasifame itti fufsiisuun naannoo aanolee akkuma duraan magariisaa fi jiituu bakka kabaja guddaa qabduu fi hawwattuu taasisuuf hojiin hojjetamaa jiru adda isa taasisa. Gochi badii gita bittaa nafxanyaa Minilikii raawwatame akka hin dabalamneef siidaan yaadannoo wareegamtoota aanolee barumsa ta'ee bara baraan itti fufa.